Jinnii fi namni itti wal fuudhaniitu jira. Heeraa fi seera sanirraa waa sadii qofa naa himuu dandeessa. Ati amma interview na Heeraa fi godhu. seera no, heeraa fi seera sanirraa yoo Amma ni heeraa fi seera ayyaa gaafiin kan halammataa kana duraan dursee gaafii takkaa namni nan gaafatee na gaafatte takka lammata ani hanga ammaan tanatti gaafii social media irrattis haa ta'u maarree show minaaminii show ja'an kana irrattis kan hin dide kana ulamaa'in yoo na gaafate jaahiza ay su'aal an jaahiza. Duraan dursee an kabajaateetiif hin haasin jee malee private kiyya asirratti haasa'uun fedhu. Lammata immoo Hamza, wanni ati beekuu qabdu dhugaadhaan laal anamma uummatatti waan an kijiban takkaan siin dhugaadhaan namni jinni heerumee takkin jinni hojii relationship qabu never waa'ee isaanii ol bahee akkana na godhan akkana na ta'an jee hin himu. Maaliif? Lubbuu isaatiif sodaate. Bacarraash jinniidhaan relationship qabaachuun waan laaftuu miti. Anas gubbaa taa'ee an akkanaan itti bule anumaa beeka. Akkaan itti an jiraadhu anaatu beeka. Malee warri gartee ollaa kiyyaa hin beeku. Anas gubbaa taa'ee kofalee taphachuu kiyya naa gartan malee akkanaan itti jiru anaatu beeka. Meeqa bara akkana jechuun ka keessa namaa haaliquma ka beeku. Ka mana ifiitis ka beeku abbuma. Sanumaafuu ammoo wanni as jechuu barbaade ta gartee seera jinnii keessatti anta seera jinnii isaanis siin himu. Maaliif? Kana sa'an deebisuu qabutti siif hin deebisa. Interview warra social famousota social media jiran tana guututti dideetiin jira. Kunis private kiyyaa inni himu. Ulamaa'in yoo na gaafatte maaliif isaan dhugaadhaan namna qara yoo ta'an anaa tana karaa biraatti hin dhiiban. Ka danda'an yoo ta'e na gorsitan. Kan irraa deebi'u yoo ta'e nin deebi'a. Kan irraa hin deebine yoo ta'e anaa fi dalagaati. 100 dubbadhe alamni jinniidha takkin alamni insi hin taane ikhlaasa barbaada. Mistira isaanii gabbaafteen himtu. Even maqaa isaaniitu gabbaastee himtu. Anamma haqa yoo fete nama akkasitti amma makkaa kana keessatti haadha abbaa jalaa fuudhanii hangammaan tana isaanii hojii jirtu jira. Jabal Nuur jaanii amma makka keessa namni hin beekne hin jiru. Bakka kana ammaan tana intala abaloo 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 san warri fi ni beeka. Garuu gabbaaxileen hangammaan tana heerri dhabameeti seerri dhabameeti ni man. Leesh namni sun yoo akka jiraatu barbaadan waan san hin godhan. Garuu mucayyoon nagaan jiraatu warra isii dheexiin ni dhufti maal jetti maal jetti. Alaa kullaalitti Hamza. Haruma duraatu munaa teenya bara wanni niin siin je'e yoonii fi hayyamamtuu taateen je'e. Ansi dirquudhaaf hin dhufne, mirga keeti deebisuu fi deebisuu dhabuu keetilleen.